وأنشأ الحيوان بقدرته وبناه فأحسن تدبيره حين رب. فالعجب لمربوب كيف يجحد الرب. أما إنعامه فلم ينصف البحر الحوت وفي البر الدب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة اجتمع بها مراد التوحيد واستتب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأجيب عنه لكل من عابه وسب. تبت يدا أبي لهب وتب، وعلى أبي بكر الذي خلق سافها ولب، وعلى عمر الذي قمع كل جبار على الكفر فأكب وكب، وعلى عثمان المناجي طويل ليلته مناجاة السب، وعلى علي أشجع من هام عن الإسلام وزب. وصل صلاتك على التابعين بإحسان يا رب. وبعد، السلام عليكم ورحمة وبركاته. Addunyaa tana keessa sagantaa bakka garagaraatti qophaa'u, sagantaa istaadiyeemitti qophaa'u, addaraasha bakka gurguddaatti qophaa'u, keessummoonni garagaraa irratti affeeraman ol sagantaa waa'ee sagantaa dhimma Qur'aanaa gahu ardii tanarra hin jiru. Sagantaa waa'ee sagantaa Qur'aanaa gahu dachii tanarratti hin argamu. Qur'aanni riqicha jidduu teetiif jidduu Rabbiiti. Sullamun ila Rahmaan. Qur'aanni milkii sababa jiruu duniyaatiif aakhiraati. Qur'aanni sababaa guddinaaf jijjiiramaati. Ulfinaaf kabajaa barbaannan bakka Qur'aanaati malee bakkeen biroo hin jiru. Sagantaan naa kenname dargaggummaa fi yeroo jedha. Islaamummaa keessatti wanni kun lamaan bakka guddaa qaba. Yeroo fi dargaggummaan hedduu Rabbi Qur'aana kana yoo xiinxaltu waan hedduu yeroodhaan wal qabsiisa. Wal asri yoo jedhu, wal fajri yoo jedhu, bakkee gurguddaatti Rabbi yeroon kakate. Dubbiin nu haa galu. Yeroon fursaan daqiiqan ati ereftii qabdu kan guyyaa borumtaa irraa gaafatamuu akka teessu beeke. Dubbii ganama dubbatamte namatti fayyadameef wanni marti dubbatamee ture. Inna fi dhaalika la dhikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahiid. Gaafa guyyaa qiyaamaa, gaafa aalamni dirree mahsharitti wal gahu, gaafa haadhaaf ilmoon kara karaa yaatu, gaafa jaarsaaf jaartiin walirraa dheessitu, gaafa aduun taakkuu takka namatti dhiyaattu, gaafa dayfi ilma namaa lugaamee ilmi namaa bakka dhaqu dhabu san, laa tazaala qadamaa abdi yawma alqiyaama hattaa yus'ala an arba'in. Lukti gabrichaa bakka dhaabbattu hin sochootu jedha Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Aga waa afur gaafatamutti jedhe. Aga dubbii afur bakkeen keellaadha Rabbi gaafatu malee lukti isaan sochootu jedhe Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam. San keessa dargaggummaa kee maalitti fixxe? Yeroo kee eessatti balleessitee Rabbi si gaafata. Yeroo fi dargaggummaa irraa Rabbi gaafata. Dubbiin nu haa galu. Rabbi maaliif dargaggummaa irraa nu gaafata? Osoo maanguddoon jiru, osoo ijoollummaan jiru. Rabbi maa dargaggummaa tanarraa gaafata? Yoo xiinxaltee ilaaltu, gaafa Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam adda isaa duniyaa tanarratti as ba'e, yadcuu ila tawhiidi jawfa Makkati 13 siniinan tammati, waggaa 13 lallabee Makkaan keessa ture. Heddumina namni Nabi Muhammaditti amane dargaggeessa. Namni Nabi Muhammad wajjin dhaabbate dargaggeessa. Heddumina namni da'waa faceessu gaafas dargaggeessa. Heddumina sahaabaan gaafni isaan lola keessatti gariin achi keessatti dhumee, gariin diin kana keessatti maanguddooman dargaggeessa baay'inni isaanii. Madiinatti gaafa ergu Rasuulli Rabbii dargaggeessa bareedaa mucaa yoo dubbatu arrabni isaa fasiiha collee yoo inni dubbatu duniyaan tun jalaa callistu. Sababa diinii tanaan Muhammad qabateef haadhaa fi abbaa qabeenya isaan qaban biraa deemee sababa saniif uggurame haati deemi narraa bahi Muhammaditti amantee jettee ofirraa ariite. Gaafa jarri ari'u Rasuula Rabbii qabatee cumsa wajji ture. Madiinatti isa erge. Gaafa aakhira xumura umrii isaa Khabbaab Aratti yoo himu kitaaba Sahihul Bukhaarii keessatti huccuu waan isaan kafannu dhabne huccuu takkittii malee yoo fuulatti bunnu lukatu qullaa ta'a. Yoo lukatti as bunnu fuulatu qullaa ta'a. Jedhee yoo inni irraa dubbatu Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam gama lukaa baala mukaa itti cira awwaalaa jedhe. Dargaggeessa kana maqaan isaa Mus'ab ibn Umayr. Dargaggeessa ka Rasuulli Rabbii Madiinatti erge daawwaadhaaf. Dargaggeessa ummanni ambiyoonni nuu yeroo dargaggummaa erga Rabbi waggaa 40tti ergame Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam ummata duraan darbe ummata diiniin biyya faa'e diiniin biyya tolche ummata Rabbi ilaa du'arra ilaa qiyaami isaatti Qur'aanni yoo qaramu ummata san yaadatu namni innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa dargaggeeyyii Rabbii taatee Rabbiin isaanii ta'e ummata walabithuu fi kahfihim 300 siniina wasdaaduu tis'a waggaa 309 achi keessa rafan gaafa jalqaba ummanni dhagaa fi muka gabbaru mootiin biyya sanii labsii baasee namni tokko akka mukaa fi dhagaa waan gabbaramu taabota kana malee waan biroo nama gabbara hin dhiisu jedhee labse. Dargaggeeyyiin tun dhoysaan Rabbiin kadhatte. Yaamee hin gaafate dubbii. Isin dargaggeeyyii umriin keessan hin bilchaanne itti yaadaa deebi'a jedhee yeroo kenne. Gaafa achii deeman وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم marii godhan keessatti nuti akka namni kallachi isaa mukaa gadi jedhu duydi isaa dhagaa qundhulu abadan numan goone godatti haa baqannu jedha. Waggaa meeqa booda jarumatu ka'ee Rabbi hirriiba san keessa isaan deebisee dubbii raajii achirra namni hedduun amanee isaani ka biyya tawhidaan faaye. Dargaggeessa ka biyya tawhidaan faaye. Dargaggummaan tun irra jabduu yerooti. Irra jabduu yerooti dargaggummaan. Ightanim khamsan qabla khams. Waa shan saammadhu osoo wanti shan sitti hin dhufne jedha Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. San keessa shabaabaka qabla haramika. Dargaggummaa tantee osoo dullumti sitti hin dhufne saammadhu jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Dargaggummaan tuni boodan dullumatu jira jechuudha. Jiruun nuti jirru jiruu duniyaati. Jiruu ganda tokkorra ganda tokkotti godaanan. Jiruu dargaggeessi dulluma sodaatu. Jiruu dullachi du'a sodaatu. Jiruu abbaan qabeenya hiyyummaa sodaatu. Jiruu ka aangoo qabu shaaramiinsa sodaatu. Jiruu ganda tokkorraa ganda tokko godaanan nuti. Dargaggummaa keessatti yoo hin dalagatin, yoo hin baratin, yoo hin qajeelin, yoo hin jijjiiramin abadan gaafa maanguddoomte jijjiiramuu hin dandeettu. Mukni gaafa jalqaba dhaabamu hin qajeelin tartiibaan hin guddatin gaafa guddatee jallate jallina sanirra jijjiiramuu hin danda'u. Gaafa dargaggummaa akka hiyyaatan baratin, gaafa dargaggummaa duyda kan kee qajeelchitee salaatan salaatin, gaafa maanguddoomte abadan akkasitti qajeelchaa yaadin dubbiin bakka kana jirti. Anna rajulan namtichi tokko jedhan. Haadha manaa qaba intala qaba. Intalti isaatiif haati mana isaa gaarii miti. Namtichi salaatu ka khayrii dalagatu tokko itti dhufee intala kan kee naa kenni jedhee kadhate. Lakki intalti tiyya si hin taatu ati nama salaatu ati nama soomanu nama khayrii dalagatu. Intalti tiyya gaarii miti maal sii gooti jedheen. Lakki homaan ta'u an akka qajeelfataa anatti tartiiba tarbiyaa itti godha naa kenni. Hayyee jedhee kenneef. Gaafa kennuuf intalti akkuma mana keessatti taatu bakka abbaa mana isii kanatti illee taate. Intalti duraanuu adaba hin qabdu, akka feete taati, akka feete baati iyyama isaatiin malee. Namtichi kun itti yaadee itti yaadee isii akkana taatu tana argee jennaan lukkuu beeytaniimi. Lukkuu midhaan dura naqee lukkuu lubbuu teetii jedhi midhaan kana yoo nyaatte lubbuu tee dhabda jedhe midhaan dura naqe. Lukkuu yoo midhaan garte hin dhiifti. Lukkuun midhaan nyaachuu eegallaan dhahee ijjeese lukkuu. Intalti ilaalaa jirti yeroo kana. Hirrifatti. Lammaffoollee adurree foon dura kaa'ee adurree tan hin tuqin foon kana nyaannan sin dhiisu jedhe. Adurree yoo foon garte hin dhiiftu. Sagaleen hin dhagaamame maayikii fudhatan abshira. Adurreen foon nyaatti. Intalti yeroo kanas laalaa jirti. Adurree tanas dha'ee ajjeese. Badee kuni nama akkami jettee of keessa yaadde amma. Isitti as deebi'ee lubbuu teeti yoo dhabde akkana hin ta'in adaba godhadhu jedhee itti hime. Gaafa sanirraan dubbattu intalti. Abbaan intalaa yoo ziyaaruudhaaf mana kana dhufu intalti akka duraan hin taatu dhim hin dubbatu. Silaa intala maaliin akkanatti qajeelfatte jedhee itti hime. Gaafate. Inni sisteema mala itti fayyadamee intala qajeelfate. Dubbii akka akkana godhatteen jaartii tiyyallee mee naa haa qajeeltuu natti himi jennaan gogaa jiidhaa gogaa amma irraa dugugame kana fidi jedheen. Ammas gogaa goggoge fidi jedhee wal bira kaa'ee gogaa jiidhaa kana dachaasi jedhe walirra. Namtichi akkuma inni jedhe godhee dachaase. Gogaa goggogaa yoo inni achi dachaasuuf deemu hin dacha'u gogaan. Maali dubbiin tun jennaan gogaa jiidhaa kana osoo inni hin goggogin dafee dhaqqabee dachaafame ofirra kuni goggoge yeroon irra taree dacha'u qajeeluu hin danda'u jedheen. Fakkeenyi dargaggummaa keessatti yoo yeroo kan kee fayyadamee waan sirraa barbaachisu hin dalagin gaafa maanguddoomte abadan numan dalayne. Dargaggummaa keetitti fayyadame gaafa isiin si bira jirtu. الشيخ قاسم حاج خليل رفعه الله قدره في الدنيا والآخرة متعه الله بالصحة والعافية أكن جدك نما يوتبك ثلاثة ليس لهم إياب الوقت والجمال والشباب carraan sadi yoo nama jala tare abadan naman deebi'u. Carraan sadi yoo si jala tare siin deebi'u abadan. Carraa san keessaa tokko dargaggummaadha. Dargaggummaan carraan numan deebine. Lammaffaa yeroo. Sadaffaan bareedumina ati dargaggummaa keessatti qabdu si jala tarraan abadan hin deebitu kun sadan hin deebitu. Maanguddichi Arabaa tokko gaabbee akkana jedhe. Osoo dargaggummaan tiyya ta dur naa deebitu taate waan dullumti na godhaa jirtu itti himadha jedhe. Osoo dargaggummaan naa deebitu taate waan dullumti na godhaa jirtu itti hima jedhe. Hin deebitu ree carraa yoo nama jalate namaan deebine. Caalimni tokko waggaa hijira irraa 21 dhalate. Waggaa 89 jala jiraate. Caalima addunyaa kanaati. Maqaan isaa Hasan ibn Yasaar. Laakiin ishtuhira bi Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi. Hasan al-Basri jedhamee beekama. Namni kun ومن علم أن الشباب ضيف لا يعود وفرصة إذا مرت لا تعود شغله بطاعة الله. Namni dargaggummaan tun keessummaa jechuu beeke. Namni dargaggummaan tun carraa yoo nama jala tere namaan deebine jechuu beeke ibaadaa Rabbii malee waan birootti hin shaagalamu jedha. Dargaggummaan keessummaadha. Keessummaa yoo tarte hin deebine. Dargaggummaan carraa yoo tarte namaan deebine. Namni akkasitti beeke ibaadaa Rabbiitti cimsa, ibaadaa Rabbii qabata, kheyrii dalagata, waan isa barbaachisu yeroo kana keessatti dalaga. Layta shabaaban yacuudu yawma fa akhbiruu bimaa facala lilmashiibu jedhe bara. Osoo dargaggummaan tun ka deebitu taate dullumatti himadha jedhe waan isin na godhaa jirtu. Osoo dargaggummaan tun ta gurguramtu taatee silaa ni bitadha jedhe. Dargaggummaan hin deebitu. Carraa yoo nama jala tare namaan deebitu. Dargaggeessi keenna kaarraa yoo laallu Qur'aana fuula takka qara'urra Feesbuuka peejii 20 dubbisuun namaa laafa. رأيت الناس قد شغلوا بتيك توك على الواتساب واليوتيوب وفيسبوك فتكتكني وتكتك تكتكاتي Appilikeeshina tokko hin garree TikTok ka jedhamu. Achi irratti aalamni waan dalagu osoo laalte nama Rabbi laafiseef malee Qur'aanni dagatamee jira. Yoo Rabbi rahmata namaa godhe malee iddumminni dargaggeessaa bakka sooshaal miidiyaa kanatti faca'ee jira. Namni gad taa'ee fuula takka Qur'aana irraa qara'u hin jiru heddumina zabana kana keessa. Dargaggeessi hedduun bakkeen inni itti kufu yeroon bakkeen isarra itti gubatu heddumina bakka sooshaal miidiyaa kana. Nama tokko osoo inni intarneeta banatee waa laalu ati haajaa keetiif irra tarta. Taa'ee asii waa laala haajaa kee fixattee yoo ati gad deebite inni sanuma qu'a achuma jira. Yeroo tanarraa Rabbi guyyaa boru nu gaafatuuf deema. Dargaggummaa kee eessatti fixxee fuula Rabbii dhaabbattee waan deebistu arruma qopheeffadhu. Eessatti fixxee eessatti sirraa dhumattee arruma deeffadhu. Arruma qopheeffadhu. Guyyaan sun guyyaa jabaadha. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam heddumina bakka dargaggeessaa kanan cimsa. Dargaggeessa karoora hin qabne, tartiiba hin qabne, tarbiyaa hin qabne, intala hambaa karaa taruu dhorku. Dargaggeessa intala harka irra keewwatee jidaara jalaan deemu. Intala surrellee achumaan. Surrii nutti dhoofte. Dubbii tanarraa Rasuulli Rabbii fuudhaa jedhe bakka kana taatan. Dargaggeessa kiyya Rasuulli Rabbii fuudhaa jedhe yoo dandeette yookaan soomu. La an yaxa'na fi ra'si ahadikum bimikyaxin min hadiidin khayrun laka min an yamassa imra'atin laa yahillu laka. Wallaahi marfee sibiilaa ta huccuun hodhan mataa tokkoo keessanii bubburusuutu intala durbaa ta halaala siin taane harkaan tuquurra mataan kee bubburufamuutu sii caala jedhe Rasuulli Rabbi. Yoo akkana jedhu dargaggeessi bakka kanatti ufaa laalu irra hedduun dargaggeessaa bakkeen inni itti kashafu as bakkee dubartiiti. Bakkeen inni itti kufu dubartii bira. Dargaggeessa karoora kaayyoo takka hin qabne. Dargaggeessa yoo bahu yoo galu yaadni isaa dubartii. Wanni inni yaadu dubartii qofa. Silkii keessatti wanni inni haasa'u. Janjanaa jedhanii dubartii telegiraam, waatsaap waan garagaraatiin. Kuni marti hin barbaachisu yaa dargaggeessa. Sirraan eeggamu. Bakkeen dubbiin tulleen jabduudha qabi bakka kana. Aga fuututti tartiiba kan kee eeggadhu. Dubartiitti laaqqachuurraa takkaa Rasuulli harka isaatiin dubartii salaameen beeku. Dubartii mubaayaa yoo godhus harka isaa akkana jedhee godha malee harkan fuudhu Rasuulli Rabbi. Alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa tokko farda yaabbatee Fadl ibn Abbaas obboleessa Abdallah ibn Abbaas wajjin uf duuba kaa'ee osoo deemu akkaan bareeda jedhan. Osoo inni deemu intalti tokko deemaa dhufte hukmii hajji irraa gaafatuuf. Fadl ibn Abbaas intala tana ijji isaarra buutee irraa gadi qabatuu dadhabe sirriitti ilaale. Inni sirriitti ilaallan ija irraa deebise Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijji tun zinaa dalaydi, harki zinaa dalaga, lukti zinaa dalaydi qaamni saalaa hin mirkaneessa jedhe Rasuulli Rabbii. Qaama saalaa qofaa miti harki ati cabbattu kunus zinaadha. Hedduu namni keenna bakkeen itti kashafaa jiru yeroo ammaa keessatti bakka dubartiitiif dhiiraa kana jabduun tokko waan jedhe dargaggeessa islaamaa kararraa baasuuf kararraa maysuuf wama lama qofa fayyadamuu gahaadha jedhe. Dubartii takkaaf burcuqqoo farshoo takkaa gaha jedhe. Dubartii takkaaf burcuqqoo farshoo takka gaha jedhe. Farsoon tun islaamummaa keessatti mataa badiiti. Mu'aaz ibnu Jabal waa 10 dhaameef Rasuulli Rabbi guyyaa takka. Kudhanan dhaamaniif san keessaa tokko akkana jedhe. Laa tashrabanna al-khamra fa inna al-khamra ra'sun kulla faahisha. Farsoo akka hin dhuyne yaa Mu'aaz. Farsoon mataa badiiti jedhe. Seenaa tana qofa himee goolaba. Anna rajulan dakhala alaa imra'atin. Intala takka irratti ol seene. Intala tana bira mucaa xiqqaa jira, farsoo jira. Ol seennan intalti intala fitnaati ulaa cufattee mokkoratti seene namtichi. Zinaanatti dalaydamu. Farsoo tana dhudamu daa'ima ajjeefta jennaan dubbiin isa dhibde of keessa yaadee farsoon maasiyaa guddaadha. Zinaan akkasuma maasiyaa guddaadha inuu ittiin dhiyaatinaa jedha Rabbi. Lubbuu namaa ajjeesuunis badii guddaadha. Lubbuun walii lama lubbuu daa'ima waamaa hin beeyne akkamitti ajjeesaa jedhee of keessa yaaddaye. San keessa wama takka filachuu qaba jedhee ta irra laaftuu filadha jedhee farsoo burcuqqoo takka dhuge. Farsoo burcuqqoo takka gaafa dhugu icce marii dhufee bara. Dabali jedhe. In dabalteefi ammaas hin dhuge. Ammaas hin dabalteefi mataan isaa jijjiirame. Zinaas dalage farsoo sanis dhuge. Dubar namni kun waan jedhu dargaggeessa dachii tana islaamaa jallisuuf farsoo takkaaf dubartii takka qofa gaha jedhe. Warra irraa of eegu Rabbi nu haa taasisu. Yoo dubartiinis bar yeroo garii ka barbaadu ka barbaadamtu nama barbaada. Si isii barbaadutu isii si barbaada gaafa garii. Nabi Yuusuf alayhi salaam gaafa Zaliikan jaartiin mootii inni hin barbaanne waraawadathu allatii huwa fi baytiha an nafsi wa ghallaqat al-abwaab wa qalat hayta lak abshiroo maan taatu waa mara anatu fudhata rakkoon takka hin jirtu natti dhiifadhu dubbii jettee balbala mana ofitti qaraaqartee wa qalat hayta lak sii qophaa'e sii kurfaa'e kottu. Yeroo isiin akkana jettuun kan osoo anaa fi ati taate qaata gorora buusne bara. Yeroo isiin akkana jettu qaala ma'aadha Allah dubbii a'uudhu billah jedhee bara. Osoo anaa fi si taate mee xiqqootti yaadame jettee bar rasuulli Rabbi ummata kiyyaaf ana waan itti dirqiin hojjechiiftan Rabbi irra nuu tare jedhe. Tuni dirqii garuu Nabi Yusuf isiin akkana jetteen kan ani Rabbitti maganfadha jedhee dide ofirraa. Intalti sharafa qabdu, intalti kabaja qabdu nama tokko yaamtee ani Rabbiin sodaadha jedhu gaafa gaaddifni hin jirre Rabbi gaaddisa ta'aaf jedhe Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf yeroo illee dhumate dargaggummaa keenyatti warra fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Anaaf isin illee warra yerootti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Haza wa sallallahu wa sallam alaa ashrafil anbiyaa.